أدوي جوم منستر مومي دكتور أبي أحمد كارور مسوما جمع جمع وقوتا كراني إيجال تسانيرون من مرتي آدا كسا زفنا من لك آستي يرو كسا چود آف كندا تفلتا مدى جد أميرام أوروبيا لاتين نيزرلاند في دنمارك يوكرين في جتي ونورانا جاتا ميتوكول يغرسان كنوساني بيكسيني أكملتن كبجم توتا داو توتا كينيا إتي في أفانا رمو راو دو ونغل غلقنا كبن نيجر ران ولانا ياد ساتن قد مراتن وجن تراسن انجن كننسي تجاجلا حقا منين مرتيا آدان اي غلميك زازمك أبينيا في يرو منين مرتي دليل آن حواس الرقو همبسا جراتوني سايب سميرا منين مرتي تجا تجاجلا حقا كننچنا تريرو واسا چمسو كي ستس جي قد كاكبوس بيكا ميجرا مكتار عبدالل دبل تساك اندي سيرام دامين توريزمي دينك دولي غلا الدنيا كيسا بنتا سغلي اول اكقباتو في جرا هوجينس نموت افور كيسا توكو دامي كانا كيسا تكنار غمتو قرن كانا كيسا مو بيوني دامي چرا غلي ولي غلا دامي چا اما يوم سودان راسا سابتا جران ورين بلني ساني تيكو مقان ساني الدنيا راتو غودا تاي هيدونجرو دبي سنغافور تايلاند قطر في هاواي كاسو دندنيا غراغر مان قدام في تيميل كاينا في فالاسا اوميكون دميچا جالاتي اما يوم سوفي ديجيتالي سود ابودان كان كاي توتو هيماما بيوت افريكا كانينا كينيا تانزانيا ايجيبتي في بيون مراسني مقاني ساني دامو دميچا ديجيتالي سون سوچي تاي سنين هانغتو كودامي كان را فاي دماجرو غامي ايتوبيا تويتا دفنو تي افنو دامي توريزميتي في اوغوتا مراسا اسكن نامي غاري تاوسي دميچا ديجيتالي سون في وجيك اندومنا كانا كيسا تفوجي تامونغارو امس تي افنو وربادو غها ارغتي جرا كان جدامو ميتي جدن اوغيسي دامي توريزمي midubisne obulamid insa digitalize de rojenu digital technology kana fayedamne tajajela tourism ke setti kenenu customer on kenya yokin maamilton kenya mutanno gari akka argatanif enhance gochu jechuda quality sa dabalu jechuda kunimo bayina ni mulatu yirom digitalize gonu touristin to ko manasa taye online wan barbadu biye kenya ke sawanjuf ilalo dendawu tijirata kana yero jennoma attraction nuti kamnu yokini mo hawatoni biyekenya ke sejiru meke sanitu hala gari dan media ti behe promoted teer murasa jichu indendina jichu kana yero jennu sochini fakenya dame dandi tiyara etiopia birajiru oromia tourism commission ifa visit oromia jarrenkuni social media garagara wana ka facebook linkedin ifa yedamani yero sanit kebenye biyekenya kana promote gure len ergina jichu kuni jalka bigari garummo gutmati digitalize tayira galira argane argacha jira jichun enul fata ojin kindomina kenin sa sajajila akasmas baka gawum sami som sufi tajajil lege jiba biyetti ke satyar ga muhammad yome dame kana digitale sun rakam faydam niyote dame dinagde gale gudan rasa saba mudanda akatesi ogesi chikari sankasani gale nu tourism ira argannu dinagde mo konnale dinagde warakande chala tuuranda malifi qilne sinu tikamnu kun qabeñ adan nu tikamnu qabeñ wantu lagen garren nu tikamnu kanabrani biyekenyetti haliqilin sakenya gari wande health tourism ile promote gochu dandenya qabinyi jiru hunduma agricultural tourism promote gochu dandenya kanafi waan barbanu raargane njuru nanicha hanga tokko mulli suratti hoji gari ihenya kan hojeta kan jiru commissioning tourism oromias dame kanas digitale sun qabenya tourism nanicha be suraf sochin tasifa majrachu commissioner itanan commissioning tourism oromia nagawadajo nutte manero digitale su qamo hoji kinya sa gudda shamursi sakete hewni rawante beksa gaba dadi sa gaba ወንጆ ተገራገራ ዲታሊስ ወጆል ቀበቶ ጀነቻዳ ታቲቶ ኮቆፒስ ንስሪ ብርሪ ብርንገዳ
تاتين قبيسين سنرتي سجنتاتكو لانش غوني سوري سوني جوجل اتين كلتشر كنجرام واي سيرنغدا واي نيچالوون اينما اورومو معلوما اورومو اوروميا اگر سودان دان علاوفنا سيرنغدا ريچ نيات سيربوت جوجل اتين كلتشر باتكينير جوجل اتين كلتشر چون بلاتفورمي گودال ميوزيمي اونلاين ميوزيم چون سون چرا گودار اسپیشلی امه تکینیف چرا بای ای گودات کان کناندور ارگنیم بیک میدا ولی گلان فایدا دمه توریزم را ارگمو دبلو دافی دمه چچ المات دیجیتال سودافی هوجین امامت انده گرو فی همنا نوابرته دمه چرتی هو بنو گها قبو کوراچون اما مرتی ساتاو اوگسی دمه توریزم هوبله میدنسا kan isaan akka yaada formaataatti ka'ani yeroo baay'ee biyya keenya keessatti wanti hundumtuu gara mootummaa deema waan akka poolisii tuurizimii istiraateejii keessatti riikamandi gochuun keessatti dijitaalaayizeeshinii kana seeraan barreessuun baay'ee gaarii jiree yaada inni lammaffaan ogummaa dijitaalaayizeeshinii kana irratti namoonni leenjii gahaa akka argatan digital literacy kana iskili isaanii akka isaan dagaagsan gochuun fi akkasumas infiraastiraakcharii yookiin immoo bu'uuraalee misoomaa digitaal tuurizimii kana barbaachisan dadagaagsuun murteessaadha jechuudha. daawwattoota keenya oduu nama dubbisne damee tuurizimii dijitaaleessuudhaan galiin biyyattii damicha irraa argattu akka dabaluu fi imaammataa fi humna namaa baratee cimsuun murteessaadha kan jedhamee irratti kan xiyyeeffatee fi akka naannoo oromiyaattis hojiin tuurizimii dijitaaleessuu jalqabbii gaarii irra jiraachuusaa koomishiniin tuurizimii oromiyaa kan ibsa irratti xiyyeeffachuudhaan mabeet tashoomee kan gabaaste ture gara odeeffannoo isa taanuttiin darbam. Itoophiyaan imaammata dinagdee biyya keessaa hojiirra oolchuu isheetiin dhiibbaa dinagdee isheetiin dhiibbaa sadarkaa addunyaatti dinagdee walqabatee mudatu dandamachiisuu keessatti ministeerri pilaanii fi misoomaa dr fitsuma raggaa hojiilee bal'aan hojjetamuu isaanii kaasaniiru waltajjiin gama karoora misoomaa waggaa 10 bakka ministeerri muummee abiy ahmed argamanitti taa'amuu jalqabee jira muzayyiin imaammaa dabalata guutuu gabaasichaa akka taanutti qindeesse. raawwii karoora misooma waggaa 10 waggoota 3 jalqabaa fi karoora giddugalee isaarratti bakka ministeerri muummee abiy ahmed argamanitti mari'atamaa jira waltajjii gamaagama karoora hojii kanaan raawwii karoora hojii bara 2015 fi kallattiiwwan xiyyeeffannoo bara 2016 irrattis kan mari'atamu ta'uun himamee jira raawwii karoora misooma waggoota 3 darbanii kan dhiyeessan ministeerri pilaanii fi misoomaa dr fitsuma asaffaa rakkooleen namtolchee fi uumama addunyaa mudatan itoophiyaa fi biyyoota biroo irrattis dhiibbaa dinagdee uumuu himanii jiru. ሶስት አመታት ዓለማችን በርካታ ትልልቅ ምንላቸው ሁነቶችን ወጎት ሰደንደርበን አዱኛን ታቴፊ ረኮሌ ሄዱ ከስ ድርብቴ ጀርቲ ረኮሌን ኩኒን ወራራ ዲበራ ጀልቀበ ወራናፊ ጅጅረ መቅሌን ሳቲ ወልቀበቴ ዲባ ሄዱ ከስ ድርብኔር ሰበሙ ረኮሌ ከነኒ ሰደርካ አዱኛቲ ኦምሻፊ ኦምሽቱማን ጥቃቹፊ ሄደኒ ዲሲ አላ ጨጨቱን ሐለ ኡላናዳን ሙደቴ ቱሪ ጉድኒ ዲነግዴ ቀበናይራ ኢንቨስትመንቲን ጥቃቴራ ቃለንስ ገቲ ፊጅረኛ ብዮተ ሁንደቲ ሰረርካ ጀደሙን ሙለቴራ ቶምስ ሚሶማ አዱኛስ ሰረርካ ከናን ጥቃቴራ ያለማቀፍ የልማት ትብብርም በዛው መጠን በከፍተኛ ሁኔታ ቀንሷል ኢትዮጵያን ዲነግዴ ዲባወን አዳዳ ፍንጅል ቢፈነ ጃራ ጅራቹ ከነ ዶክተር ፍጹም ወጎተ ሰደን ደርበን ቢፈብዮ ተናነው ይቻራ አደተን ዲነግዴ ትብብይሰ ቀቡ ጃሩ ሲብሰኒ ጅሩ እዚ ሄ ሪፖርት የአይኤምኤፍ ኢኮኖሚክ ግሮዝ ኤን አውትሉክ ሪፖርት ነው ገባስኒኩን ገባስ ጉድና ይዳበተ ማለቀ አዱኛት ገባስቻን ቢዮኒ ሳሃራ ግዲ ጅረን ጉድኒ ኢሳኒ ይረቹ ሙልሳ kan Itoophiyaa yeroo ilaallu garuu bara 2012 guddina dhibbantaa 6.1 akka galmeessite ni yaadatama bara 2013 2014 fi 2015 guddinni dinagdee Itoophiyaa dhibbantaa 7.5 fi sanaa olidha. maayeti chaalaal 2013 14 15 የኛ ሪፖርት 7.5
ና ከዛ የተሻለ ነው የሚለው ኢትዮጵያን ሆጂ ማማታፊ ሆጂ ማታፎ የሶጀቴን ኢንቨስትመንት ይከለት ያላቲን ቢዮተና ነው ብቻ ከንዱርስ ተውስ ዱበተኒሩ ይሄንንም የኢትዮጵያ ምን ይመስል ነበር ከሌሎች የምስራቅ አፍሪካ ሀገራት ጋር ብለን ስንመለከት ኢንቨስትመንት ይከለት ያላከን ኢትዮጵያ ቢዮት አፍሪካ ባህብሮቲን ወልብረቀምኔ ይላሉ ገባሰ ኮንፈረንስ ይደለላፊ ምሶማዳበት ሞት ሞት ገምቶ መኒቲን ኬንያን ብራኩማ ለማፊ ቁደለም ኢንቨስትመንት ከለቲ አላን ዶላር ሚሊዮን 104 ፊ ሚሊዮን 104 ካነርገቴ ኢትዮጵያን በሮማ ካን ኢንቨስትመንት ከለቲ አላን ዶላር ቢሊዮን ለመጥቃፉ አርገቹን እንደሰጅርቲ ከናፈሞ ሰውምኒው ጂሊፎ የሰማመተ ዲነግዴ በየኬሳ ጅጅረመ ቦደ ወጀተመነደ ኩን ኢባዲ ነግዴ ስርርካ ድለዱኛ ትቱሬ ደንደመኔ አካደብሩ ኑረንደሴ ዲነግደ ምሶማ መገሪሳ ጭምሱድ አፍገን ደርገጎታ ኡላና ተውን ሳይብሰምም ጉያን ደርገጎታ ደለዱኛ መትሩዬ ደንዴቲ መገሪሱማ ደርገጎታ ምሶማ ኢትፉፍቲ ሱድ አፍ ጀዱን መጋላ ፍንፍኔቲ ደርገጎታ ርማች ሱዳን ከበጀሜጅራ ሀዊ ታፈሰ ደበልትሳቅ እንደስተቲ ዲነግዴ ምሶማ መገሪሳ ጭምሱን ህዩም ማርሱፍ እርማና ደርገጎታ ከንድሯ ጫላ ጭሙዋ ከቀቡ ህመሜ ጉያን ደርገጎታ ከብያለ ሳቲ መትሩይድ እንዴቲ መገሪሱማ ደርገጎታ ምሶማ ትፉፊንሳፍ ጭሩን መጋላፍን ፍንኔቲ ከበጀሜ አያኒ አከብያቲ መርሳሊ ደምፋፍ ከበጀሜ ኩን ደርገጎቶ ኩታሊ ቢየቲራ ዳብሊ ዱንፋፊ ሞቱማራ በከቦኒ ድፈኒ ገምታ አፍሪካቲ እርማጭሶኒ በከቦኒ ደርገጎታ ያን ቸርት ሩማታን ዱ ቢዝነስ ጉያ ደርገጎታ ከን ወይተ ከበጅኑ ኦጂሊ አሻራ መገሪሳን ወልቀበቱ ሆጀቹኒ ጀሩ አያኒ ኩኔጋ ጉያ ደርገጎታቲ ጉያን ደርገጎታ አካዱኛት የሮዲ ደም ይሰደፋዳፍ አከብየከ ነትሞ የሮዲ ደም ፈዳፍ ከበጀማረ ዋይኤንኤስዲ ኒዮካኒሞ ዩዝ ኔትወርክ ፎር ሰስተነብል ዲቨሎፕመንት ሞ ከነድረት የሮ ሄዱ ቢቅልቱ ዳቡዳን በካዳዳት አዳማለ ቢሾፍቱለ ከበጃር አረትሞ አከውሊ ገላት አፍሪካ ዩኒየን ከነከይሰት ደርገጎታ ጉዳ ቀበቴ ከበጃረ ኑቲ አከረ ደርገይሰት ፊያ ከአፍሪካ ዩኒየን ሚሰሰተቆቲ ጆሊን ሐላቅልን ሰሰረት አላቅ ለሰሩ አመጀሩ ከነረት ሻራ መገረሳ ዳቡዳኒምስ ወንቶ ተጋራጋራ ሐላቅ ለስንፋለምኔ ሶቼ ከተሰሰኒፍ ሮባይ ከታፊ ቁራቶ ደርገጎን ጭራ ከነት ፈየደሙ አከቀበኒስ ዳሙን ገይን ደርገጎን ቢየኪ ሰት ቀበኒስ ኦላና ዳ ጀዱ ደርገጎን ኩኒን ወጂሌም ሶማ ወጅ ተመንከ ሰቲስ እርማና ደርገጎታ ጭነቲ ፈየደሙ ማሳኒስ ጭምሶን ሙርቴ ሳዳስ ጀዱ በሚሶምን ሆጀተም ኩኒ ደርገጎታ ፍም ሚሶም ሆጀተሙ ተውቀባ ከሰመተሙ ኦፖርቹኒቲ ወን ባየቱ ጅራ ባየ ያደ ዋንጅሩ ኦፖርቹኒቲ ጅርከና ተኩ አንድራ ፕሮጀክት ሳተው ኢኒሼቲቭ አዳዳንስ ከመቱ ማረስካው ካን ምቲ መቱ ማረይ ሶጋዱፌ ዋን ያደ ዱፌሰን ኦፖርቹኒቲ ሳ ኢትፈየደሙ ቀቦይቻ ጋፈ ኢትፈየደማን ሀንብራ ደርጎማ ተው ቀቦይቻ አናካ ደርጋጌቲ ተኮቲ ደርጋጎት ሁንደሌ በከበይ ዱበቹ እንደንዳ ዋንተ ኤፍ ደርጋጎኔ ጋ ገሄ ጉዳ ከንቀፉ ግሪን ስኪሊ ከሰቆፎ ሶንታኔ አከብያት ጉዲነ ቢያዳፍ ሁምነ ኦሚሻቲ ዋንተ ኤፍ ኑቲ ደርጋጎኒ አም ደርጋጎን በዲበለ ሰማል ጀደ መገሩ አከሲሚቲ ደርጋጎን ደርጋጎን የሮ አማ ከነ ከሰት ቢግልቱ ዳቡዳ እንደንዳ ማንጉዶ ተጉጉዶ ወንቲ ጉቹ ዳንተው ደንዳ ዋን ሄዱዳን ደርጋጎን አከሁም ነው ሚሸተው እሳቲ ደገርሰ ጉዳ ጎዳጅራ አከብያት እየቹ ረገሰ ጉያ ሀራ አያና ካና ከባጁፍ ያው ጭራስ ተርገተ ከነ ተፈገደሙዳን ወንታ ሲት ፍራተ ከና ፊ ለንጂስ ጉበት ተርገተ ከና ገርቡኤ ኡመተ ሳቲ ፊ ደደርገሰ ሰፈካቱፍ ይብሰ ጎዴ ፊ ደደርገሰስ ከለቲ ጅሩ ከና ቀበቴ ቢኤስኤስ ኦፊስ አከጨሱ ዴታ ሚኒስቴር ኢምዶበርቶ ታፊያዋስማ አዴሙና አይመድ ዲነግዴ መግሪሱማ ኢጃሩፍ ከሮረ ቢይከኝ ቀበቲ ወሊን ከወል ቀበቱ ዋንቴፍ ጥየፈኑን ከነሙን አዴስ ታሳጅሩ የወጣቶች አረንጓዴ ክሎት ለዘላቂ ልማት በሚል ደንዴቲ መገሪሱማ ደርገጎታ ሚሶማ ኢትፉፊንሳፍ መተድሬጀዱን አካብያቲ ካበጀሙ ሰገንታ ሻራ መገሪሳ ቢይከኝ ቀበቲ ገማ ኢጃሩቲን ከወል ቀበቱ ዋንቴፍ ደምቻፍ ጥየፈኖ ዳከኑዳን ወጅራ ኦልቹ ኢገሉን አደይሰታሲሳ አያንቻ ሻራ መገሪሳ ወልቀፍሲሱን ሳብኒ በርባቺ ሴፊ ጅጅረ መቅለንሳ ካዱኛ ትረኮታ አዱፌ ዴቢ ከኑፍ ቆፎሶ ሂንታን እትሱን ፋይዳ ዲነግዴ አርገምሲሱፍ ጨራ ሆጂ ኡሙፍ ያደመቲ ለኩፍ ሰደርገጎታ ደበላዱፌ ሃላን ትፈየደሙን ባይናን ሚሶሙኪ ሰተርማችሱን ሙርቴሳ ተውኒስ መሜራ
فنفنت لفا كارميت ركومن إبجارتي كاتنا عندناك دي عدا عدستو مرو جدامو إجار رمو فكتيب سميم جارسا كاتاني تشاتي فيسي هربولتشيس مغالي فنفنفي China Forest High Engineering Group ولي قلتي ملتي سنيروم سرنا ولي قلتي ملتي سو كانراتي كانتبان مغالي فنفني عداني تشابيبي إتوبيا تي أمباسادرا China زو جيوني في وغانتوني وجيبولتشيس مغالي تشابرون أرغمانيروم كاتنا عندناك دي عدا عدستو مرو كاللفا كارميت ركومن إبجارتي جارموكون of kesa parki adda science of technology kasmes jiddugala daldala mana jrenya fi beshenna kanik abuda jeden adda dane chebebe baaynatu liyu yihona addis ababan wed addis maraf liyashagagru at kemichiru projectoch ust andu na zonin dinagde adda halan addate fi magala finfinne ko maqafitti garabuqonna harati ce sudandaw projecti gudada projectin kun technology amaya fedamun daldalli hala salpan hujitamu akadandaw gidugalo tagahumsaf technology heddu kanof kisa qabuda هجين بروجيكت تشاسي وغا جا كيست كان تمرو متوفي تيفن نو قدادان كان هجت متاسي جدن عدادان تبيبين كزيم مالفو بكتاماتشن ليو زمنون يواجه كان راس دربون مغالا كان اتحالا عدتين جدو غالا ديبلوماتي تاون سرقا مغالا تيسو غمتا افريكا مدالو في مقابي كينيا ورغد سودان دان جدو غالو تا بيتا في غرغرطا هيدوف كيسا قبا كون اجارون غالي بيتين غم كانان كانان رداباتر تي هم بسوا قدن دولي يتابدة تاميرا هواسن بيالا بيه كانا كيس جراتوس بيتا في غرغرطا سرقا سا ايگتي حقار غطوف نيتاسيسا ميسوم اندستري في دلدلا غدسو في لي مغالو تا افريكا هيدتي اكفاكينياتي كو اكادندو اتمنيرا كاموش تلك تمثاليت هونو يميتقس اندميهونم امننال كننس تجاجلا قامن نمرتي ادان ايغل ميقزازا مقبينيا فيرو من نمرتي ادليتين حواس رغو امبسا جراچون سابسمين من نمرتي تشا تجاجلا قاكنون چنا تريرو حواسا چمسا جراچون سيبسمي جرا مختار عبد الله غباسا غوتو ساقندي سرام دامين توريزمي دينغدي ولي غلا الدنيا كيسا بنتا سغلي اول اكقباتو في جرا هوجينس نموت افور كيسا توكو دامي كانا كيسا تكرر غمتو قرنو وند هي كانا وجي تمني اغرسيسو كانا كيسا مو بيوني دمچرا غلي ولي غلا دمچا اميوم سودان راس حسابتا جران ورين بلني ساني تيكو مكان ساني الدنيا رت غوداتا هي دونجرو دبي سنغافور تايلاند قطاري في هواي كاسو دندنيا غراغر من قدام فيت ايميل كاينا في كو قديسا غبسا هرياسا منوف بري كما شنتما بكا قامني صدفاتو كولينجرتي لقيسه ركنه سولچيرام غافركو ولا منني ولي لقيسون دركم حواسو ما في هريو ماتوس هريانيسا ولما صدغتي نيغنم امنو مارنان فودي نما كنوانن جالدو فودي نتيغنني غافنان وغاتو كيساتي يروتو غافناني رغاو قباتي ناي مدويد سنان بوداني عبدي كوتي تماني نرغدو دي تماني زيني حال مول فكاتون درغغو عبدي زريونس فرايساد يوف مالقا چالا بريكم دي بتوكو في كوم ديكدميشن امنم مالكي سي غلني ساغرو غنمو تيم ريا دافا نجرا ديرا وبوليساسي كاوينيا كندن دووتو غاب جافريدا لو فيمو منا منتي كانا منا مورتي ادا كانا تي فيوا مادي درگگوتا مگالا امبوتی اگر ریدو بسنے لمن کنانالا کنین دوگا اوفی ایسانی فی کنیسان گنینالا واگتی کوفا بیکو ہی دودام الدنیا یرو کنا کن دوگا فی رگاس کبتنی تاسا انجفت من کیستی من مرتی آدا کن موتو ما نانو ارومیان ہوندائی حقات اوکتے باسے دوگا دے بسورتی ارگم آجرا چودا نمونی مگالا امبوتی ارگمون دو بسنے کنی منیم اوتو رگان تو کبکین جراتین او مساتین gocha yokin tha umsa santa anin soda sanitin waqabrattis gero tokotoko abumma dan yogon wani godamu dandaw sana qabenyi kengala yote wailale wagni sidebiz ani waqatu jarakana tesise natfakata kanavi handura nakade sana nanken navi jere bifajar summatin naqabsi sani jar summa dan nadebsi sani achu usuma ndidebn garaguya yero afrusha wayde debe ramali fisatu raba dagati taif amma yero nidiatu munan ka kadaida kuno arammo yero ka kaketi ti kotunna enan yodu huba tegaru murtesi ti kenne murtesi ifkenni na enan itimaniru har murte ko ekachu no fecha karsi kuma dibato ko fe kuma digdemishan
karata fe achin qabenya kanammo karata daburra jede narka fudate araboru dan amanta resudan na dawade yachade qabenya kan ogabje afurene gadeni amarati narganne aramo kono aboti kanabra dufe furmaata argade gara furmaata deleemu manneen murtii aadaa kunniin qixaa labsiin hundeeffamaniin xiyyeeffannoon kennameef guddaa ta'uu baatus bu'aan isaan kenniinsa tajaajila haqaan buusaa jiran guddaadhaam mana lafa jireenyaa maatiin lamaan wal haalanii qarshii gara miliyoonaa kan gurgurame maatiin immoo hinka kan nuyi mana murtii amma oromiyaatti deemanii achi as deemanii mana murtii kanatti walii matanii gaafa hinka kachiifna jennu lakki nuti maatiidha waan ta'eef dhugaan keenyaa bodhanii jaarsummaan keenya qarshii 1,000 walii kaffalanii kan araaramantu jira mana murtii kana keessatti. Kenniinsi tajaajila haqaa manneen murtii aadaan eegalame hawaasaaf bu'aa buusuun olitti xiyyeeffannoon yoo kennameef qisaasamaa yeroo fi maallaqaa manneen murtii idileetti uummatarra ga'u hambisuun bu'aa guddaa buusuu danda'u. Dhugaadhumayyoo too qabdu parsantii ta'een falmii afaaniitiin abukaattoo bitatee maal godhatee si caale yoo ta'e namichumaaf murtaa'achaa dha. Kanaaf ditteelii hammumatti manni murtii kan madaalu waan ati falmatte waan ati dhiyeeffatte san. Madaala waan ta'eef garuu immoo gara jaarsolii araaraa kana biratti mana murtii aadaatti yoo deebine dhugaa jiru gareerachuu irraa adda baasanii teestii godhachaa eenyu dhugaa qabaa kan jedhu qixxeetti illee madaalaniitu sibiras akkas jiraa hir'inni jiraa sibiras jiraatanii qixxeetti illee rotta sana araarsanii jarri sun ikoonoomii isaanii waa wal kaadan illee yoo ta'e waan irratti wal haalanii qabeenya irratti wal ganan illee yoo ta'e. Yerootti olii deebisiisantu mul'ata. Manneen murtii aadaa kunniin murtii kennanii fi adeemsa araaraa raawwatan keessatti miirri injifatamummaa himataa fi himatamaa biratti akka hin uumamne taasisuun qorqalbii hawaasaa gabbisuun hariiroo hawaasa gidduu jiru fooyyessaa jiraachuunis himameera. Dhimma kanarratti TV wajjiniin turte kan taasisan manneen murtii federaalaa fi naannoleetti gorsa seeraa fi abukaatoo kan ta'an Dr. Dhaabaa Cufaa. Tajaajilicha aadaaf duudhaa bu'uuraa godhachuudhaan seeraa fi soda mataa isaatiin ta'uun isaa caalmaatti hawaasni walamantaadhaan rakkoo isaanii akka fudhataniif gargaareeraa jedhani. Waan kun aadaadhaaf duudhaadha. Dhalootaa dhalootatti kan darbus waan ta'eef dhalootarraa cehee dhalootatti kan dhufe waan ta'eef akka itti fufu gochuu fi inni jalqabaa orijinaalitii isaa eeguudha. Manneen murtii aadaa kana bifa aadaatiin ammayyeessuudha. Bifa ammayyaatiin ta'uun bifa aadaatiin orijinaalitii isaa eeguudha jechuudha. Mana murtii kana mana murtii idilee siistama mana murtii idilee achi geessuu dhiisuudha jechuudha. Inni kan biraa wantoota manneen murtii aadaatiif barbaachisan humna namaa baajeeta. Aadaan kun immoo bukkeetti qoratamee akkaataa naannolee adda addaatiin jechuudha. Qoratamee mana murtii kanaaf. Seera ittiin mana murtii kana gaggeessan seera idilee fuudhanii achi geessoo osoo hin taane aadaan Shawaa, Baalee, Harar, Wallagga iddoo adda addaatti gargaree jechuudha. Aadaa akkaataa aadaan kun ittiin namni kanaan dura wal araarsaa ture kun qoratame qo'annoon isaa seera ta'ee manneen murtii aadaa kun seera idileetiin osoo hin taane seera aadaa isa qoratamee taasisuun. Hawaasa kana yoo gaggeessan orijinaalitiin isaan sin eegama dhalootarraa dhalootatti ceetitti fufa jechuudha. Kutaaleen hawaasaa garaagaraa godina Wallagga Baa fi naannoo Beenshaangul Gumuz godina Kamaashi haala nageenya naannoo isaanii itti mirkaneessuu danda'an irratti waliin mari'atani. Kutaaleen hawaasaa abbootiin amantaa fi jaarsoliin biyyaa naannoo Beenshaangul Gumuz godina Kamaashi haala nageenyaa kanarratti gara fuulduraattis ciminaan waliin hojjechuudhaaf waliin mari'atanii jiru. Waajjirri kominikeeshinii godina Wallagga Bahaatu gabaasee Tewoodiroos Tolaa akka ta'an nutti qindeessera. Godina Wallagga Bahaa fi naannoo Beenshaangul Gumuz godina Kamaashii aanaalee waliin waldaangeessan aanaan Saasiggaa fi aanaan Miijingaa haala nageenya naannoo isaanii mirkaneessuu danda'an irratti abbootni amantaa jaarsoliin biyyaa bakka bootni dargaggootaa fi dubartootaa waliin godina Kamaashii aanaa Miijingaa magaalaa Soogeettii mari'ataniiru. Hawaasni Oromoo fi Gumuz aadaa fi duudhaa walii kabajanii waliin jiraachaa kan turanii fi bu'uuraalee misoomaa naannoo isaanii jiruttis waliin fayyadamuun dinagdee biyyaa keessattis gahee isaanii baachaatii akka jiran kan eeran hirmaattotni marichaa finxaaleeyyii biyya jeeqan irratti tarkaanfiin olaantummaa seeraa akka fudhatamuudha qabus marii kanaan gaafataniiru. Oromoon begaaraa iyyee tachagaree.
karrakatee jiru ummata gumuz qofa miti oromoon nu wajjin jiraatus rakkachaa jira daldaltoonni meeshaalee bu'uuraa fe'anii garana dhufan karaatti saamamu warreen kana godhan diina walooti waliin qindoofnee ofirraa ittisuu qabna isin akka mootummaatti dhimma kanaaf xiyyeeffannoo itti kennitanii hojjechuu qabdu hawaasa biraas geenyee gadi fageenyaan hawaasa bira jirti dubbichi hawaasa keenya keessa gatteenyee hayyee wanni kun nun baasu baartii badhaadhinnaa tokkummaadha obbolummaa sabboonummaadhaan hojii waloo hojjenna hojii walii wajjii hojjenna jennee mari'annee hawaasa keenyaa wajji caasaa keenyaa wajji gatteenyee mari'annee dubbii tana hiikuu qabna taateen kun akka dhaabbatu kana booda nurraa. Inni fala ta'u gara fuula duratti aanoleen lamaan tokko ta'ee qeesaa sakat ta'ee kan Beenishaangul keessa jirus kan aanaa isaas keessa jirus yoo sakat ta'e rakkoon kun akkamittiin maqaa diina dabarsee morma qabee qaama nageenyaatti yoo kenne heeruu yoo kenne rakkoon kun falan argata. Finxaaleeyyii maqaa sabaan daldaluun nageenya booressan saba kamuu bakka kan hin buune ta'uun baramee gocha badii darbe irraa barachuun misooma walootiif hawaasni waltumsee hojjechuu akka qabummoo itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenyaa godina Wallagga Bahaa Koloneel Lammeessaa Bayyanaa hubachiisaniiru. Hawaasni naannoo daangaa qaamolee nageenyaa waliin qindaa'ee hojii hojjeteenis naannichatti nageenyi waaraan dhufeeraa kan jedhan bulchaan aanaa Saasiggaa Obbo Alamaayyoo Ejjetaa fi bulchaan aanaa Mijingaa Obbo Tsaggaa'ee Maaruu ammas hawaasni nageenya waloo cimsachaa miira obbolummaan tokkoomee misooma isaa itti fufsiisuu qabaa jedhaniiru. Namni kamiyyuu ilaalcha walfakkaataa qabaate ejjennoo walfakkaataa qabaate waan walii wajjin irratti qabsaa'uu danda'u qabnu qabsaa'uun keenya gaariidha jechuudha. Caasaan keenyas ilaalchaan kallattii guutuu ta'eedhaan keetuu caasaan hoggansaa sadarkaa godinaa sadarkaa aanaas ilaalcha kanarraa qulqulluu ta'ee hojii kana keessatti aarsa gurguddaa kaffalee kan jirummu beekame wal shakkii kamiitiin alatti walii wajjin qabsoofnee diina kana guddu keenyaa balleessuun keenya. Gaarii ta'a waan ta'eef dhimma kana jechuun keenya gaarii ta'aadha. Gaarii yeetni hun yeet haayitafa haawun bihoon haayitafa heezbuu limaati hin daayisara. Qaamni rakkoo uumu yoomiyyuu eessattiyyuu hin jiru jechuun hin danda'amu. Rakkoon nageenyaa uumamee kan hawaasa Oromoos ta'ee gumuuziin bakka bu'u miti. Finxaaleeyyiin kunneen uummanni akka hin misoomneef tokkummaan uummataa akka hin jirreef qaamota socho'an akka ta'e hubachuun ni danda'ama. Kanaafuu qaamni nageenya uummataa booressu sochii hawaasaa daangessuu kamiyyuu baduu qabaa yoo jenne tokkummaan waliin qabsoofnee balleessuu dandeenya. Raayyaan ittisa biyyaa nageenya lammiilee eeguudhaaf hawaasa wajjiniin qindaa'ee ni hojjetaa kan jedhan ammoo raayyaa ittisa biyyaatti ajajaan kutaa waraanaa 31ffaa Koloneel Tachiloo Darriba'u finxaaleeyyii yaadaa fi ilaalcha dogoggoraa qabatanii maqaa sabaatii fi amantaa dahoo godhachuun nageenya hawaasaa booressan irratti tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisu ni fudhatama hawaasnis kana tumsuu qabaa jedhaniiru. Hoolotuu waradaawwan Saasiggaa waradaannaa Mijingaa warada akkabaabii. Gandoota daangaa aanaalee lamaan aanaa Saasiggaa fi Mijingaa gidduutti rakkoo nageenyaa uumamu furuudhaaf furtuun kan jiru hojimaata keenya seeraan hojjechuudha. Nageenya waaraa amma dhufeef raayyaan ittisa biyyaa qofaasaa kan fide miti. Isin gidduu miirrii fi fedhiin nagaa barbaadamu isin keessa waan jiruufi. Ammas nuti uummata lamaan riqicha taanee qunnamsiisna malee bu'uuraalee misoomaa kan hojiitti deebisu isinidha. Gabaasni kun kan waajjira kominikeeshinii mootummaa godina Wallagga Bahaati. Daawwattoota ETV afaan Oromoo hordofaa jirtu gara duuba yaalaatti arganneetti yeroo ceenu Niizerlaandii fi Deenmaarkii Yukireenii fi jeettiiwwan waraanaa 61 ol kennuuf ta'uusaa murteesse. Jeettiiwwan waraanaa 61 jedhamu F-16 jedhaman kunneen adeemsa waraanichaa irratti jijjiirama akka fidan Yukireen beeksiftee jirti. Hawwal Huseen gabaasa Yeroo Niiwusii fi Giloobaal Niiwus akka ta'an nutti qindeessera. Addunyaa irratti jeettiiwwan waraanaa adeemsa waraanaa jijjiiruu danda'an jedhamanii abdataman keessaa jeettiiwwan waraanaa Ameerikaa F-16 jedhaman adda durummaan eeramu. Jeettiiwwan Ameerikaan oomishtu kunneen biyyoota michoota Ameerikaa ta'aniif qofa kan gurguramu yoo ta'u eeyyama Ameerikaan alas qaama sadaffaaf dabarsuun hin danda'amu. Waraanni Raashaa fi Yukireen waggaa tokkoo fi baatiiwwan 4 darbeera. Adeemsa kana keessatti biyyootni lixaa meeshaalee waraanaa garaagaraa Yukireeniif dhiyeessuun deeggaraa turaniiru. Raashaan ammoo caalmaatti olaantummaa kan fudhatte haleellaa qilleensaatiin. Kanaaf Yukireen irra deddeebiin deeggarsa.
gosa jettiiwwan waraanaa gaafataa turte. Haa ta'u malee Ameerikaan jettiiwwan waraanaa kennuun daangaa waraanichaa babal'isuun Raashiyaa fi Neetoo gidduutti waraana kallattii akka hin uumne sodaachuun jettiiwwan waraanaa Ameerikaa Yukireeniif akka hin kennamne dhoowwaa turte. Ta'us taankiiwwan Ameerikaa fi Jarman dirree waraanaatti ergaman hanga eegame haleella Raashiyaan qolanne duulli deebisanii qolachuu Yukireen baatiiwwan hedduufitti qophaa'aa turtes adeemsa waraanichaan jijjiirre. Kana hordofuun jettiiwwan waraanaa F-16 jedhaman naa kennaa jechaa kadhachaa kan turte. Kadhannaa hedduu booda Ameerikaanis tole jette. Biyyoonni jettiiwwan waraanaa F-16 Ameerikaa irraa bituun hidhatan Yukireeniif kennuu ni danda'u jechuun eeyyamte. Eeyyamicha booda Neezerlaandisii fi Deenmaark biyyoota atattaman waamicha Yukireeniif owwaatan ta'aniiru. Pirezidaant Volodimir Zeleniskiis gara Neezerlaandis magaalaa Eindhoven balali'uun deeggarsichi achitti ifoome. Ministeerri muummee Neezerlaandis Mark Rutte biyyi isaanii jettiiwwan waraanaa F-16 baay'inni isaanii 42 ta'e Ukraineef kennuuf murteessuu yoomsan. Pirezidaant Volodimir Zeleniski waadaa Neezerlaandis qabatanii gara Deenmaark magaalaa Koppenhaagen balali'an. Achittis jeettiiwwan F-16 dabalataa baay'inni isaanii 19 ta'an mootummaa Deenmaarkiin Ukraineef akka kennaman murtaa'uun ifoome. Ministeerri muummee Deenmaark Meetee Frederiksen gara numaa ogeessonni Ukraine leenjii itti fayyadama jeettichaa fudhachuuf gara Deenmaark dhufu eeran. Ukraine irraa see namoonni 70 ol as dhufanii jiru. Namoonni kunneen leenjii barbaachisu fudhachuun jeettiiwwan waliin gara Ukraine imaluu jechuudha. Yukireen amma biyyoota lamarraa jeettiiwwan waraanaa 61 argachuu mirkaneeffatteetti. Pirezidaantiin biyyattii Volodimir Zeleniskiis amma olaantummaa Raashiyaan falmii qilleensarraatiin argatte qolachuu ni dandeenya jedhan. Falmii qilleensarraa Raashiyaan olaantummaa ittiin argattee turte. Amma nutis ni gonfanna. Gama hundaanuu cimnee duula qolannaa eegalle ni milkeessina. Jeettiiwwan waraanaa Ameerikaa kunneen misaayilootaa fi boombiiwwan baatanii sa'aatii tokkotti kiloomeetira 2,400 balali'uu ni danda'u. Haalli qilleensa isas dhiibbaa guddaa kan isaan irratti uumne yoo ta'u halkanis ergama isaanii sirnaan raawwachuu kan danda'aniidha. Kennaa jeettiiwwan waraanaa ilaalchisuun Raashiyaan hanga ammaatti callisuu filatteetti. Yukireen ammoo jeettiiwwan kanneeniin jijjiirama guddaa fiduuf onnatteetti. Qaamoleen walabaa ammoo jeettiiwwan kunneen waraana Raashiyaa fi Yukireen gidduu ture biyyoota birootis akka hin babal'ifne sodaa qabaachuu ibsaa jiru. Daawwattoota oduu fi odeeffannoon keenyatti fufanii jiru. Taansuudhaan immoo odeeffannoo ispoortii fi biizinasii dhaggeeffannee walitti deebina. Obboroo ganamaa ka'anii aduu waliin ba'uun waadaa jireenyaati lafaaf haaromsa seenaa jiruu fi jireenyaati seenessa. Jabinaa fi cimna yaadaleessa. Waaqaaf lafa wal taasisee roobaa fi biyyoo wal simsiisee sanyii biqilaa facaasee laga biyya ofii faarsee duumessa waaqarraa kennaa isaa ol ilaalee dafqa ofiitiin qeexalee horee yaasee dachaasee qotee facaasee gumbii guutuu oomishee biyya quubsa. Utubaan biyyaa kun gumbiin isaa akka hin hir'anne oomishni isaa akka guddatu gammachuun akka seequ meeshaa qonnaa ammayyaatiin akka walitti madaqu baankiin Awaash jira jedhaan oomishaa fi oomistummaa guddisuuf galteewwan qonnaa guuttachuuf horsiisaaf qonna gartokkeetiin bultootaaf herrega qusannaa addaa qopheessee jira. Horsiisaaf qonna gartokkeetiin bultoonni maallaqa hoo qusatan tajaajila liqii addaa ni argatu. Baankii Awaash harka horsiisaa fi qonna gartokkeetiin bulaa ni deebisa. Keenya baankii Awaashiin guddaa galateeffannaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Odeeffannoo biizinasii sa'a kanaa waliin an hawwii taaffasaatii hanga xumuraatti waliin tura. Koomishinarii Koomishinii Investimentii Itoophiyaa Lalisee Namee fi Koomishinarii Itaanaa Daani'eel Tarreessaa dhaabbata itti gaafatamaa faayinaansii fi hooggantoota dhaabbata Reemond Laayif Istaayil waliin mari'atan. Marichaan koomishinar Lalisee Namee dhaabbatichi paarkii indaastirii hawaasaa misoomsuun dabalaa dhufuu sochii oomishaa dinqisiifataniiru. Mootummaanis dhaabbilee oomishtootaa misoomsaa jiru deeggaruu fi Itoophiyaan buufata investimentii filatamtuu taasisuuf kutannoo jirus mirkaneessaniiru. Geejibni galaanaa fi loojistiksii Itoophiyaa taaksiin duraa bu'aa birrii biiliyoona 6 ol
argam sisu sah beksise bara budget chatti rawiyo jile financing galin bri biliona afurtami torba tuqalama walittiqabu fi karorse bri biliona afurtami lama tuqa torba walittiqabu saib sera meshale bara budget chatti ala galanira toni miliona torba tuqa forkesa harki soddomi afur gejiba galanira fi logistics ethiopia tausa ifsera برا باجتا كما لما في كداشنتي مشالي على الراغلن الراغلن بريبيلونا سدي توكا جاول ارغمو منستيري دلدلافي ولتي دمين سنا نوابيكسي منستيريتشي ولتجي غما غمراوي كرورا برا باجتا كما لما في كداشني لالسي اليرغيتو تافي قودا فدتو تولين مريتيرا ركولي الافي كيسود ابتومان كروفمي غلمانغهو في اكاتيس ابسيرا egan kabajam to saada wato takenya ore fannon businessi saha kana afka banne dufne kana ngamma tada wotan ture da wachu ke sanif kudda gala suma قبي جروف جرينيا أماماتي جرينيا مجاوات أسفة جوف وجيء لفاتا فيت أبافتني تتافة جوف إما لبرا لكوف سجل قبي كروميناتي سوران نبوسونا كيسا غردينك أتلياتي بكايا دن قوف كان كروفتنا رجع جوف بري روفي أمني اتكساسا أوني دربي كولانو تي بري باتني ديمون كاشي تريسو في لكاون يادن نو سيناتي قبن نادا في اسم جوفتو كانتاتي كاردين توكيتين بايا مالك الدنيا كروميتاتي جريني مجاواتي نيجي جيرمي قبيني روفي همنا نماهن كساسي سينتاي وانك نواش سرنا كفالتي أما يسوساتي ماملوني هدون بوا باي جرينيا كاردي كفالتي بانكي اواشي مجاواتا سفاتشوران غمّا چوكو داتاني جو اسينيس كاردي كفالتي بانكي اواشي تفايو دنبا توفتا جرينيا أما ياتين جراتشو دنديس بانكي اواش ETV afan rumurra dabareen kan odeeffannoo sportiiti baankii awaash galatee fachaa odeeffannoo sportii kan sinitti mummo'an fayyada margaati gareen Itoophiyaa marsaa sadaffaan shaampiyoon atileetiksii addunyaa angaarii budaapestitti gaggeeffamaa jiru irratti hirmaatan har'a bakkicha gaaniiru garichi har'a bakka dorgommiin itti gaggeeffamu magaalaa budaapesti nagaan qaqqabu federeeshiniin atileetiksii Itoophiyaa karaa fuula miidiyaa hawaasaa isaa beekseera shaampiyoona addunyaa kurasal gaffaa kanarratti irmaachaa kan jiran gareen Itoophiyaa angammaatti dorgommii lamarratti irmaachuun warqee tokko meetii tokkoo fi maaldaa lamaan walumaa galatti meedaaliyaa afuriin addunyaarraa ameerikaa fi ispeenitti aanuun sadarkaa sadaffaa qabataniiru atileeti lammeechaa girmaan boruu fiigicha gufachiisaa meetiraa 3000 xumuraaf ni morkata dhiyeenya fageenya kanaan riikirdii addunyaa harkatti galfatee kan ture lammeechaan dorgommii boruu kanaan tilmaama injifannoo argateera fageenya kanaan atileetiin Itoophiyaa inni biroo Geetinnat Waalee Itoophiyaa bakka bu'uun ni morkata atileetiin Morookoo Soofiyaan Elbaakaalees kanneen fageenya kanaan tilmaama injifannoo argatan keessaati atileetonni Keeniyaa Abrahaam Kibrootii fi Liyaanaardoon morkattoota lammeechaa girmaa ta'uu jedhamanii kanneen eeggamanidha Spain England injifachuun yeroo jalqabaatiif shaampiyoona waancaa addunyaa dubartootaa taate tamni xumuraa waancaa addunyaa torbee lammaffaa Premier League England tapha tokkicharra Arsenal gara Selhurst Parkitti imaluun Crystal Palace waliin morkatuun xumurama kilaboonni lameenuu tapha torbee jalqabaa injifatanii qabxii sadii walitti qabachuun har'a walii morkatu jijjiirraa baranaan taphattoota murteessoo garee isaatti kan dabale Arsenal taphataa murteessaa saarrattisaa Jurien Timber miidhamaan dhabuun har'a kan morkatu ta'a taphataan saarrattisaa moggaarraa Oleksaandar Sinchenkoon garuu miidhama isa mudaterraa bayyanachuun har'a Arsenal ni tajaajilaa jedhameera taphni garee lamaanii alkan sa'a afurraa eegaluun istaadiyamii Crystal Palace Selhurst Park irratti taphatama dawta kenya odeeffannoo ispoortii galgala kanama qabadhee ture xumureen jira gama kootiin qophiilee kenya fawwaliin yeroo gaarii